Amaqayna akkuma akkuma danda'u. ለታሪክ ላይ አይገኝም። Isa gaaffii dhaddee duuban gaafan. Isin gaafa. Beekii wallaanni beeka fi bisee waana. Amma abbootii gadaa jireenyaan nu asin jiru abbootii gadaa kanaa jedhedha. Namni kun wiraan dhaabatu, nama sin irra dhaban, nama sin dhaltan, nama sin guddichan, nama sin karaatti akeektan. Eenyu godhattan bari'an, eenyu qabdan, hundi biyya abbee kanaaf ati naannii fuutee kaaf karaa kanaa ta'a, tuu warra fiitti kan. Gadaan kun gadaa naannii irraa fuutu kana sina qaraa godhat itti maxxan gaafa tokko ulaammaani yommuu jaarraa utaan hingaa hobbaatii gaafata, yommuu sun irratti hobbaatii gaafata. Akka qabadduu dhaqee olii itti qabu waan san duubiin qabdu. Eegii san dhuftee oduu kanarraan fuun ati naannii gaafa fuutu kan deebitu amma kan deebi'a jetteen gaafan. Isa gaaffii dhaddee duuban gaafan. Isin gaafa. Beekii wallaanni beeka fi bisee waana. Amma abbootii gadaa jireenyaan nu asin jiru abbootii gadaa kanaa jedhedha. Namni kun wiraan dhaabatu, nama sin irra dhaban, nama sin dhaltan, nama sin guddichan, nama sin karaatti akeektan. Amaqayna akkuma akkuma danda'u. ለታሪክ ላይ አይገኝም። እውነት ነው፣ እውነት ነው። Warri jalqabaa kutaa harkaa qabullee akka gadi deemu godha. Warri jalqabaa lafa qabdeetta miidiyaan lafa qabdeetta. እየወሰድኩ ነው።